Bayaana godhe kaa. Anumaa godha afaaniin hin godha. Khud aqiidaa mi kun. Haa kaa amma eegalamuu deemu khud aqiidataka kitaaba aqiidaati. إن الحمد لله. إن الحمد فارون لله رب ما في تاتي فارون هقا رب ما في. نحمده. نحمده رب ما فارسنا. ونستعينه. رب ما نقر قارسفنا. ونستغفره. أرار ما يسخدنا. ونعوذ بالله. ونعوذ بالله رب ما قنفنا. من شرور أنفسنا. أمتو لبوتين يا رب ما قنفنا. وسيئات أعمالنا. أمتو دلقاتين يا رب ما قنفنا. من يهدي الله. نمن ربين قجلتي. فلا مضل له. خجل سوانجرو. ومن يضلل. نما ربين جلسه. فلا هادي له. خجلت وانجرو. وأشهد. رقام بها. أن لا إله. كبر ما نقانجرو. إلا الله. رب ملي. وحده. خبا إساخته. لا شريك له. لما فانسان تاني رقام بها. وأشهد. أما اللي رقام بها. أن محمدا. نبي محمدين. عبده. قبل ساتي رقام بها. ورسوله. إرقما ساتي رقام بها. أما بعد. أما بعد وجدت هنا. هانuma eegalamu. Har'a numa eegalla. Qaraatii dheertuu isiniina qaraanaaya. Irraa fi boruun eegalli walit dhufu waliis eegu keessatti. Namni har'an dammaqiniis boruun ni dammaqa. Ka boruun dammaqin iftaan dammaqa. Ka iftaan hin dammaqin malasaati. Haya. Haya waajibaataatti aana. بسم الله الرحمن. الواجبات المتحتمات aana. Haya. بسم الله الرحمن الرحيم. Tole. التي يجب الأصول ثلاثة. Maali hundeen sadeen? التي يجب. Ta dirqamaa. على كل مسلم. Kulli muslimtichaa irratti. ومسلمة. Ammaas muslimtittii dhalaa irratti hin dirqamaa. تعلمها. Barachuunsi. وهي. Wayya isiin. معرفة. Maarifatul abdi gabrichi beekuudha. ربه. Rabbii ofii beekuudha. ودينه. Wadiinahu diin isaatis beeku. ونبيه. Wanabiyyahu nabiyyi isaatis Muhammad beeku. فإذا قيل لك محمد رسول محمد. Wanabiyyahu nabiyyi isaa Muhammadis beekuudha jenna. فإذا قيل لك. فإذا قيل لك ogusiin jaame. من ربك؟ Eenyu rabbiin kee ogusiin jaame. فقل. فقل jai. ربي الله. Rabbiin kiyya Allaha. الذي. الذي rabbiin sunuu. رباني. رباني kana guddise. ورباني. وربى جميع العالمين. وربى جميع العالمين. Cufa makhluuqawwaniitu ka guddise. بنعمته. Ni'imaa isaatiin ka guddise. وهو معبودي. Inni gabbaramaa kiyya. ليس لي. Laysa lii naaf hin taane. معبود سواه. Macbuudun gabbaramaan siwaa isa malee naaf hin taane. وإذا قيل لك. Achitti. Waajibaanninis eegalame kuunno har'a eegalluma waliis eeguudha. Iftaan qaceello qara'uudha. Xaliyaa takka lama fa'a. Hin taane? Haaya katti aanu eenyummaas waasixiyyaan haa eegaltu. Yoo qabaatta fitettan namu. Waasixiyyaa namuu yoo fidete. Namuu waasixiyyaa yoo fidete. بسم الله الرحمن الرحيم. Haaya. مقدمة المؤلف. Muqaddimaa mu'allifeeti. بسم الله الرحمن الرحيم. Jalqabaa eegalli maqaa rabbiitiini. الحمد لله. Alhamdulillahi galataaf faaruun rabbumaafi. الذي أرسل رسوله. Ergamaa isaa Muhammad ka erge. بالهدى. Biludaa qajeelloon ka erge. Bilhudaa qajeelloon ka erge ja. ودين الحق. Diinii haqa ta'een ka erge. ليظهره. Akka isa injifachiisee mul'isuuf jecha. على الدين كله. Cufa diin irratti ka injifachiisuuf jecha. وكفى بالله شهيدا. Wakafaa billaahi shahiidaa ragaa ta'uuf rabbiin gayaadha. وأشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد رقام بها أن لا إله جبر ما نكان تاني. وحده. إلا الله رب مليجا. وحده. وحده خبا إسا خنته. لا شريك له. لما فان إسا فنجرو رقام بها. إقرارا به. إقرارا به يجون قلبنا قلبي بخي الربان دبديجا. وتوحيدا. وتوحيدا إسا تكچوم سيتي الرقابها جا. وأشهد أن محمدا إقرارا عبده. به قلبي يادي الربان دبديتي الرقابها جج. وتوحيدا إسا تكچوم سيتي الرقابها جج. آية. وأشهد. وأشهد رقام بها. أن محمدا عبده ورسوله. محمد عبده قبر ربيتي ورسوله إرقما ربيتي رقام بها. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه صلى الله عليه نقا رمني سرت هاجرات. آلي سرت هاجرات. وصحبه. صابوت الرت هاجرات. وسلم تسليما مزيدا. نقيني هدون سان الرت هاجرات جج. سبحان الله. أكس واسطياني قلمته. هايه. Eenyutti aana? Irshaad itti aansinu? Isniin eegalla. Irshaadii fi wajiiz. Wajiizii fi irshaad isniina haa eegallu. Namuu haa fidatu. Haya? Hin ta'u? Haya. Amma wanni achii gadii haa eegalamtu. Lameen kun jajjabaa kitaaba jajjabaa itti qophaawaa itti yaaddaawaa. Baruuf barsiisuuf inshaa Allah. Hayyee? Karaa salafaa amma warri salafa jiruus waan heddummateef firraa baruun gaari. Karaa salafaa nama beeku malee namni kun maalittuu beekaami. Nama salafa namuma salafaa kanaan ati salafaa mee jechuunis buutaan kijiba. Qaraatii namni hin qabne jarjaree waa meeqa keessa lib ja'a. Takaa'uu qaraatii kan qabu ka sabaata hin qabne ka onneen isaa dardaraa dafee lib waa keessa ja'a. Hubachaa sabaataan tasgabbiin fahmaa salafaatiin fahmaa ulamaa irraa qaraataniitiin deema. Sabaataan deema hin jarjarina. Mee dubbiin tun akkami ja'a ulamaa gaafadhaa. Fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun. Warra beekumsa qabu gaafatanii deeman malee akkanuma birrisaan deeman. Akkanuma naaf beekan ja'an. Naaf beeka naaf beekaan nama cabsiti. Wajji beeynaa yoo taate malee. Kan narra beekuu jiraa yoo taate malee. Ana ana yoo jettees ni kufta. Waliin waliin yoo jette malee jechu. Sabaataan deema. Sabaata qabaadhaa. Hin jarjarina. Jarjartanii nama diin hin arrabsinaa. Ulamaa hin arrabsinaa. Ifiifillee wal hin arrabsinaa. Salafa salafa arrabsu hin tahinaa. Foon foon fii nyaatu hin tahinaa. Hayyee. Eenyutti aana? Arba'iina yookaan usuula. Haaya. Usuulaa kun. Haaya usuulli bakka takkaa banadha. Usulu salaasaa qaraamuu deema. Usulu salaasaan bara aqiidaa gurguddaa keessa jira. Khuz aqiidaan aqiidaa xiqqoo. Waajibaanni aqiidaa xixiqqoo. Xahaawiyyaan aqiidaa xixiqqoo. Waasixiyyaan ammoo aqiidaa guddoo. Usulli aqiidaa guddoo. Wajiisafaan guddaa. Irshaafaan daran guddaadha. Haaya usulu salaasaan aqiidaa gurguddoo keessa lakkaawama. Hayyee. Bismillahirrahmanirrahim. Haaya. Alhamdulillahi. Alhamdulillahi galata faaruu rabbumaa fi alhamdu lughatan athanaa'u billisaani وعرفا فعل ينبئ أي يدل على تعظيم المنعم بسبب كونه منعما سواء كان قولا باللسان بأن يثني بها عليه أو اعتقادا بالجنان بأن يعتقد اتصافه بصفات الكمال أو عملا وخدمة بالأركان بأن يجهد نفسه في طاعة الرحمن. وأقسامه أربعة: حمد قديم لقديم، وحمد قديم لحادث، وحمد حادث لقديم، وحمد حادث لحادث. وأركانه خمسة: حامد ومحمود ومحمود به ومحمود عليه وصيغة. أكس جانيني غلطة فارون تكاو جنسي وان فارو تاتي تكاو فارون حقيقة لله رب ما فتاتي جج لله مستحق لله مخصوص لله مملوك لله رب مقفا فتاتي. القائل القائل جاء خنتي ربين سنوه شرع لكم صيغة أكاتا yogguu jechaan jecha yogguu jettu siiqaan amma siiqaan itti rabbi baasnu maali alhamdulillah umatana siiqaa jechuun alhamdu umatana شرع لكم akkaataa jechuun shara'a lakum karaa isinii godhe من الدين diin irraa karaa isinii fi godhe ما وصى به maa wasaa bihi nuuhan ji ما وصى به نوحا waan nabiyyallaa nuuhi dhaame isinii karaa godhe والذي أوحينا ilayka والذي أوحينا إليك ammallee isa gara kan kee waayee goonallee karaa isinii goone وما وصينا به إبراهيم waan ibraahimii dhaamnellee karaa isinii fi goone وموسى وعيسى waan muusaa isaa dhaamnellee karaa isinii goone أن أقيموا الدين. Isin geessu. Deema. An aqiimu diinaa diini dalagaa jechuu isaanii dhaame. ولا تتفرقوا Walaa tatafarraquu fi diin keessatti wal hin dhabina addaan bahinaa jechuu dhaame. كبر على المشركين Kabura ulfaate guddate alal mushrikiina mushrika irratti ulfaate. ما تدعوهم ما تدعوهم إليه توحيدني isin itti yaamtan irratti ulfaate. الله يجتبي Allahu rabbiin yajtabiini marata. إليه إليه gara isaanii marata. من يشاء Ergee achi dhufu jirani. من يشاء من يشاء nama fedhe ni marata. ويهدي ويهديني qajeelcha. إليه إليه gama isaanii qajeelcha man yuniibu. Man yuniibu. Nama qalbiin gama isaa deebi'ee qajeelcha jaa rabbi. Na rabbi nu haa qajeelchu. Haaya. Achitti usulli qaraame. Haaya. Usuullinii fi arba'inni silaa walumatti hidhaadha. Buluuga eegallu. الحمد لله. Bismillaahi jii kaa dura. بسم الله الرحمن الرحيم. Ee, kaa dura bismillah qaraanii bar buluuga irratti. بسم الله أبتدئ كتابي هذا مستعينا بمسمى اسم الله، فإن الأسماء لا يستعان به، إنما يستعان بذاته. Isa Allah ja'amurra gargaarsaa barakaa barbaadaatiin kitaaba kana eegalaa jechu. آية الله jechuun علم على الذات الواجب الوجود، وهو أعرف المعارف jaaniini. Maqaa zaata tokkorra nama qajeelchuu, zaanni sunuu beekamaa kan ta'e, waan beekamaa hundarra beekamaa kan ta'e, zaata rabbi irra nama qajeelcha malee inni zaataami. Allahin kulla Allahi isa Allah jaamurra gargaarsaa barakaa barbaadaatiin kitaaba kana jammara. الرحمن رحمة عامة جميع المخلوقات في الدنيا، كما قال تعالى: ورحمتي وسعت كل شيء. دنيا الرت وهند أو وقيل جامع الرحمن رحمة غرغدة، الرحيم نعمات تكا، نعمات تكا غرغدة أنه كان نيسا خطي جتشت فسرمي. الرحمن أي المفيد على عباده بجلائل النعم، وهي أصولها كالوجود، hundeesiitiga كالوجود dhabamarraa nu argamsiisuufaa gurguddaa ni'imaati، والرزق nu nyaachisee nu obaasuufaa، والسمع والبصر harkaa dhageeytii nu kannuu kanafaa، وغير ذلك waan kanan ta'ini gurguddaa ni'imaa jedhaniin. الرحيم ammoo أي المفيد على عباده بدقائق النعم، وهي فروعها jedhaniin. Dameesiit himmatu wuli xixiqqaan ni'imaa kun dameedha. كالجمال bareedina walirra namaa kannuufa، وزيادة الإيمان إيمان walirra namaa dabaluufa، وحدة السمع والبصر harkaa dhageeytii walirra namaa qaroomsuufaadha، وغير ذلك. Eega shuur horkattee aannan itti qicachuufaadha, eega shuur horkattee timaatimii qaccee itti hirkachuufaadha. Ni'imaa xixiqqaa jedhaniin. Ni'imaa gurguddaa kanaa fi xixiqqaa kanaanis kan nu qananiise faaruun isumaa fi ijaa qabu. Alhamdulillah ijaa haaya. الحمد لله. الحمد لله غلطا فار. إنما بدأ المصنف كتابه هذا اقتداء بقوله تعالى: اقرأ باسم ربك. مصنفين كتاب سا بسم الله واني ايغليف جچ ربي تهدتيتي. اقرأ باسم ربك، مقا ربي تنجل كبي كري والربين جيف جچ. وبقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمر ذي بال لا يبدأ فيه ببسم الله الرحمن الرحيم فهو أقطع. Wanni gaggaariin cuftita bismillaan hin eegalamne sawaabni si irruudha, waani rabbiin waani nabiin jeefi jechu. Duuba hoo? على نعمه. Ni'imaa isaa irratti rabbumaan faarsa. الظاهرة والباطنة. الظاهرة jiiboo. الظاهرة Ni'imaan sunuu والباطنة. الظاهرة mul'attuu kan taatee fi والباطنة. والباطنة dhokattuu kan taate irratti rabbumaan faarsa. قديما Ni'imaan mul'attuun maali? Harkaa fi miila, ijaa, gurra, waan gubbaarra nu jiru kana ni'imaa mul'attuu jedhaniin. Ni'imaan dhokattuunoo waan rabbiin garaa keessan nurraa sattaree jedhaniin, waan rabbiin garaa keessan nurraa dhoysu, qochomaa keenya keessa waan dhoyse. ولو أبداها لقلاك أهلك jan. Tani silaa sin mul'ise warri keessanuu sin feenee si jibbu jechu. Tani silaa mul'ise warri keessan si jibbu jechu. Amma waan qochomaa keessa jiru as gubbayyuu nurraa nu ol baase, warri keessan si jibbaa bara. Nama operaasiyoona godhanii as gubbaa waarraa yaa'anu waan ni ajjooytuun tu yogguu raayaate namni bar ni hifata. Yogguu raayatee baatee takka baatee lama deemte ni hifatta, ni dheeysita. Silaa akkasin namuu gubban nu baase namni of jee wal dheeysa. Ni'imaa keessatti kana shaffanee dhoysuun kun shintibeeta nurraa shaffanee dhoysuun kun, amma as keessa namuu shintibeeta keessa jira, sagaraa jechuudha. Shintibeeta kana yoo gubbarra baase namni wal dheeysa qa of jaa tanamuu tanuma isaa tana namuu tanamaa tana haya. Rabbiin akkan nurraa shaffanee dhoyse, ogguma sagaraa dheeynee haa baatu nuti jennee guduunfaarraa hiikuu feene, rabbiin irraa hiikee gabbuusa malee yogguu kaan dhokatteetuma hin jirtu. Way gubbaa ajaan way gubbaarraa nuun baate hin baane bar. Meetun ni'imaa rabbiitiimi. Alhamdulillah jaaqa. Ni'imaa gubbaarra nu bareechuutii fi ni'imaa keessan nurraa ajaa teenya dhoysuu kanarrattis galanni kanuma isaati. Alhamdulillah rabbuma faarsinaa jedhamma musannifeen dhuga. قديما وحديثا. قديما جا ni'imaan sunuu ta durii fi وحديثا ta ammaatis. قديما ما كان قبل نفخ الروح، waan odoo ruuhin sitti nafuufamin duraa قديم janiin. Wa hadiithaniin ammoo ta amma maa kaana ba'da nafkhi ruuhi, waan eega ruuheen si afuufamteen jedhaniin. Takkaa'u qadiiman, ni'imaan sunuu tan durii fi ta gaafa ijoollummaatiif fi wa hadiisan ta ammaa ta eega guddattee qaraatii eegalteetii jechuun numa taaha. Takkaa'u maa kaana qabla nafkhi ruuhii fi maa kaana ba'da nafkhi ruuhii ni taha. Maa kaana qabla nafkhi ruuhitti sii tole Rabbiin, sii quban qabne malee bishaan si godheeti, bishaan san dhiiga garagalchee, dhiiga san lafee godhee, foon gubbaa uwwisee kadir ru'ee si afuufe sii tole. Ilaal, kunis toluma jedhaniin. Tola isaa kan oduu ru'ee sitti hin afuufin sii tolee fi achi boodaa irratti faaruun tanuma isaati jechuudha. Takkaa'uu ni'imaa isaa tan durii fi ta gaafa duraa sii tole, ta amma eegaa ati kitaaba guddattee kitaaba qara'uu jirtuutiis jechuma ni taha. Haaya. والصلاة والسلام. والصلاة والسلام، nagayaa fi raammanni haa jiraatu. على نبيه. على نبيه، نبي isaa irratti haa jiraatu. Ay تعظيمه في الدنيا والآخرة jaaniini, guddisuun addunyaa akhiratti isa guddisuun Muhammad irratti haa jiraattu. Takkaa'uu والصلاة rahmanni, takkaa'uu والصلاة faaruun, والسلام nagayni, على نبيه، نبي isaa irratti haa jiraatu. نبي jechuun إنسان ذكر أوحي إليه بشرع يعمل به ولم يؤمر بتبليغه، nama Rabbii waayitti godhe itti dalagutti ajaje, nama geessi kan hin jiiniin sunniini nabiyyii jaaniin. ورسوله، ergamaa isaa irratti haa jiraatu. محمد. رسول يقول إنسان ذكر أوحي إليه بشرع يعمل به وأمر بتبليغه جانين. Ilma namaati, ammaas inni dhiira. Haaya, ammaas waayii gamasaa godhame, shari'aatti dalagee biyya geessutti ka ajajameenii rasuula jaaniin. ما الفرق بين الرسول والنبي yoo jedhan, amma farqiin idduu rasuulaa nabiyyii maali? Nabiyyiin biyya geessutti hin ajajamne yoo da'awaa faa godhe malee. Rasuulli immoo biyya geessutti ajajame, shari'aa haarayaan ka ergame jechuudha. Shari'aa haarayaan yogguu ergame nabi rasuula jaaniin. Haa, nabiyyiin ammoo shari'uma dur sun jabeessuuf Rabbiin nabiyyii godhee erga, itti dalagi, itti dalagi uma jaan. Da'awaa immoo ni godha, biyyarra ni kakaasa. Shari'aa haarayaa miti, shari'aa duriini. Nabiyyiin shari'uma duriin dhufa. Rasuulli shari'aa haarayaan ergama. Ni gala moo hin galu? Haaya. محمد. Muhammadun jechuun Muhammad kan ta'e, من كثر خصال حمده jaan, nama haalli faaruu isaa heddummaatee jaan galatoome. Haaya. Muhammadun, Muhammad kan ta'e je. وآله وأصحابه. Muhammad jechuun من كثر خصال حمده jaan, nama haalli faaruu isaa heddummaatee Muhammad janiin. Haaya, Muhammad nabiin keenya Muhammadiisi, Ahmadiisi, Maaxiidhaasi, Caaqibiisi, Haashiriisi. Li خمسة أسماء, maqaa shaniin kabaje. Muhammad, Ahmad, Haashir, Caaqib, Maahii. Muhammadii fi Ahmadiin maanaan isaa tokkuma. Nama faaruun isaa heddummaatte, nama haalli faaruu isaa hedduu jechu, nama waan itti faarfamu hedduu qabu, haala babbareedaa hedduu qabuuni Muhammad jedhan takka Ahmad jedhaniin. Haashir jechuun ammoo waliqqabaa jechuu, kan ummanni isa booda wali qabamu, isa booda ummanni kaafama, suniif Haashirii yaamame. Caaqib jedhaniin isaa boodaahi Caaqib jedhaniin. Maahi, يمحو الله بالكفر، kufrummaa Rabbiin naani haqaahi Maahii jedhaniini. Maqaa shanan sun qaba. Kunu shanan sun irraa amma Muhammadin jee, Muhammaduma kana ka beekame. Jarri immoo nasaaraa Muhammadii miti, kan nuti Tooraa ka Injiil keessa nu himame Ahmadii bar yoo sin jaan, haa, maqaan isaa bar Ahmadiisi, Muhammadiisi, Maahiisi bar, kana malees ni qaba jetteetti as guurtaatis. Haaya. وآله آل وأصحابه. Isaa وآله، آli isaa irratti nagaa rammanni haa jiraatu. وصحبه. آلii jechuun maali? كل مؤمن تقي ولو كان فاجرا jaan. Kulli mu'mina Rabbi sodaatuuti, dilaa waallee osoo tahe, kulli namatti amanee hundi aalii isaanuma jedhaniin baaba du'aayii keessatti. وأما في باب الصدقة، ammoo baaba sadaqaa keessatti aalii jechuun من حرم الصدقة، warra sadaqaan irratti haraamiitiini aalii jaan. هم بنو هاشم وبنو مطلب jaan, Banu Haashimi, Banu Muxalib faadha. Baaba sadaqaa keessatti aaliinsaa Banu Haashimi, Banu Muxalibi. Baaba du'aayii keessatti aaliinsaa كل مؤمن تقي ولو كان فاجرا niidha. Akkasii addaaf qabadhaa, dubbii tanaas akeekkadhu. Haaya. الذين ساروا في وآله، آلii isaa irratti nagaa rammanni haa jiraatu. وصحبه jettemma. Sahaboota irratti nagaa rammanni haa jiraatu. Man ijtama'a binabiyyinaa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama fi haali hayaatihi wa maata ala al-iimaani. Sahaabaa jechuun nama Nabi Muhammadiin wal arkan guyyaa tokkollee osoo taate haala jiruu isaa keessa guyyaa tokko kan arge. Wa maata ala al-iimaani, iimaana irra kan du'e, kan murtaddiin tahin, kan iimaana irraan deebiinii iimaanuma sun irra du'e ni sahaabaa jedhanii. Namni ammoo zamana Nabi Muhammad sun jiraate, zamana Muhammad sun jiraate Muhammaditti hin amanin, zamana sun ni jira, Muhammaditti hin amanne sahaabaan ja'amu. Takkaahuu zamana Nabi Muhammad sun jiraatee sahaabota arkee sahaabotuma suniin amanees sahaabaan ja'amu. Sahaabaan ja'amu. Maal ja'ama namni sun? Taabi'a ja'ama moo waan biraa qaba maqaa? Mukhdaram ni ja'aniin. Mukhdaram ja'aniin. Gaafa nabii sun dhalatee ni jira. Takkaa'u biyya biraa jira, takkaa'u ganduma sun jira. Joolleedha faadha hin agarre nabii. Maal ja'aniin? Mukhdaram ja'aniin. Kan nabii arkeen sahaabaa ja'aniin. Ka gaafas jiraatee nabiin arkiniin mukhdaram ja'aniin. Ka eegas sahaabota arkeen taabi'a ja'aniin. Mukhdaram jechuun maali? Nama arkaansaa nabii arkuun hin mijjaawin, nama odoo hulaa tanaaf ni seena kaje hulaa odoon seenin saraaraa jala dabre jedhaniin. Nama saraaraa jala wanni takka kochiifte osoo manan seenin saraaraa jala dabre kajan hin jiru. Nama akkasiiti mukhdaram jedhaniin. Osoo nabiin harkin bira dabre, Rabbi bira dabarse laa. Xiqqashuma ol dabarse. Haaya, amma sahaabota irratti nagaa rammanni haa jiraatu. Sahaabaa jechuun maali jenne? Nama Nabi Muhammad wajjin ta'an, takkaa'u kan arge, wajjin illee taa'u baatu ijaan kan arge guyyaa tokkollee taatu jee. Wamaata ala iimaani, kammoo iimaanumarra du'e inni sahaabaa jedhan. Tole. الذين ساروا في نصرة الذين إسان سنو ساروا خديما في نصرة دينه، tumsa diin Muhammadiyya. Naaya. سرا وحسيسا. Sayran hasiisan jiimee. سيرا حسيسا. Amna jabaa kan deeman nagaa rammanni isaan irratti haa jiraatu. Amna jabaa ka deeman aalii saabaan sunuu amna jabaa jechuun tattaafata jabaa ka godhan jechu. Qabsoo jabduu ka taasisan isaan san irratti nagaa rammanni haa jiraatu. وعلى أتباعهم. وعلى أتباعهم، warreen sahaabota jala deeme irrattis nagaa rammanni haa jiraatu. Man ijtama'a bisahaabiyyi janiini. Taabi'a jechuun nama sahaabaa wajjin taa'eeni taabi'a janiin. Tole. الذين ورثوا العلم. الذين تابعون سنو ورثوا خدالني علمهم جي. العلم. العلم علمي خدالا صحابوت الراجع. والعلماء. والعلماء جيبوا. والعلماء ورثة الأنبياء. والعلماء علماء بيتون جتشو، والعلماء بيتون إسلاما ورثة الأنبياء دالت نبيوتاتي. علماء جتشو مالي؟ من ينفع الناس بعلمه فتوى أو دراسة أو تصنيفا جانين. nama fayyadu ilmii isaatiin, takkaa'oo fatwaa namaa godhuun sheeka guddaa fatwaa ta'e, takkaa'oo immoo darasuma qaraasisuudhaan darsii qaraasisee, takkaa'oo immoo kitaaba allafee walitti qabuudhaanii sadeenuu ulamaa jedhaniin. Dhageesse? من ينفع الناس بعلمه فتوى أو دراسة أو تصنيفا. Namni quraana qaraasisu, ilmii waa xiqqollee taatu kan qaraasisu ulamaa seene. Ka ulamaan aalimni guddaan fatwaatis ulamaa jaame. Ka kitaaba allafuus, kan hin qaraasifnee fatwaallee goone kitaabuma baasa, inni ulamaa jedhanii sadeen ulaa. والعلماء من ينفع الناس بعلمه فتوى أو دراسة أو تصنيفا جنايا. أكرم بهم. أكرم بهم جتشم ما أكرم بهم جتشم معلومة كان إنسان كان قدس تابعوتا خنا علماء تابعا خنا. وارثا وموروثا. وارثا جتشون هاي تكاو صحابوتا خنا بان. أكرم بهم معلومة كان قدس صحابوتا. وارثا جتشون دالوتا هودان نبيوتا الرا، وموروثا دالمو تهوني معلومة كان قدس تابعيني إنسان دالو دالا. وارثا النبي الرا دالو تهون، وموروثا تابعيني إنسان الرا دالو نو معلومة كان قدس جي. إسا ور نبي الرا علمي دالي، namni illeen achi booda taabiinni irraa dhaale ta'uudhaan maalumaa kana guddisee Allahu jedhanii rabbumaa akkasi guddise jechuudha. Maalumaa akkasi carraa tolche yaa booka nama jiruuti barga. Ta'ajjuba Allah rabbuma jettaan. ما أكرم بهم وارثا. Wa mawruuthaa maalumaa akkana isaan guddise dhaaloo fi dhaalamoo tahuuni Allaahu Rabbuma je. Ammaa ba'du. Achitti kunnoo eegalliidha eegalte je. Isniina qaraatii dheereysitan. Haaya katti aanu Riyaadu Saalihiinnin isaa eegaluu ja. Sallallahu alaihi wasallam. Riyaadni karaanuu jiraasa? Baaba maal irra dhaabdan? Baabaan jiibar. Baabu fadli juuci riyaada saffaa dhibba meeqaati? Hadiisa 500 Hadiisa 508 8. Banadha. Baabu fadli juuci banadha. Darajaa beelaa'uun qabdu kajuu san banadha. Baabu fadli juuci darajaa beelti qabdu himuufi baaba. Hayyee. Jenne. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال Ilmi Umar jee. كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Goofareen dhufe? Goofareen dhufe? Mee? Tafsira dhaggeeffatee bee? Haa goofare hayyee. كنا جلوسا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kunnaa juluusan katatteenyu taane rasuul wajji kateenyu taane. إذ جاء رجل Waggaa kana gurbaan tokko dhufe. من الأنصار. Ansaararraa kan ta'e ni dhufe. فسلم عليه. Fasallama alayhi nabiirra salaammate. ثم أدبر الأنصاري. Eegasii ansaarichi kun garagale. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuulni jee. يا أخ الأنصار. Yaa obboleessa ansaaraa. كيف أخي؟ Kayfa akhi obboleessi kiyya kamit jira? سعد بن عبادة. Sa'ad bin Ubaadaa kamit jira jeen. فقال Jee. صالح. Saalihu wayyaadha jeen. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Nabiin ni jee. من يعوده منكم؟ Eenyu gaafatamee na wajji isinirraa hin gaafata. فقام. Qaama ni dhaabbate. وقمنا معه. Nullee wajji kaane. ونحن 12. Nuti nama 10 fi wahi. ما علينا نعال. Kopheen nurratti hin taane. ولا خفاف. Uffilleen nurratti hin taane. ولا قلانيس. Walaa qalaanisu kalooytaallee waa nurratti hin taane. ولا قمص. Qamisnillee waa nurratti hin taane. نمشي. Namshii ni deemna. في تلك السباق. Fi tilka sibaaqi carran kaasun keessa yaana. حتى جئناه. Amma dhufnutti amma isa dhufnutti gurbaa fayyaa hin qabne san bira haga geenyutti. فاستأخر قومه. Warri isaanii irraa achi siqe. من حوله. Min hawlii moggaa isaa irraa achi siqan. حتى دنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. Amma rasuuliin dhihaatutti. وأصحابه الذين معه. Sahaboonni isaa ka isaa wajji jiran amma dhihaatanitti. رواه مسلم. Ee namni nama laaluu dhufe hogguu dhufe isaa tuttichi aana. Ka duraan irra wali qabamee jiru irraa achi siquu qaba jechuudha. Nama haariyaa karaa banuu qaban jechuudha. Akkasitti bira gattaanii qaboo wayyaadha jedhanii akkasitti waa'is godhanii fi deeman. Gaarii. وعن عمران بن الحسين رضي الله عنه قال. Imraan bin Huseyni تخابو. بن الحسين. Imraan ilma Huseyni irraa odeeffame. أن النبي صلى الله عليه وسلم. Rasuuliin. أنه قال. Qaala ni jee. خيركم قرني. Khayrukum caalaan keessan qarnii zamana kiyya kana. ثم الذين يلونهم. Amma soorratti aanu taabi'a. ثم الذين يلونهم. Amma soorratti aanu atbaa'u taabi'iina. قال عمران. Imraan jee. فما أدري. Famaa adrii waan beeku. قال النبي صلى الله عليه وسلم. Nabiin ni jee. مرتين. Oggu lama jee moo. أو ثلاثا. Moo oggu sadii jee waan beeku. ثم يكون بعدهم. Eegasii isaan booda ni taha. قوم يشهدون. Ummata ragaa bahuu dhufa. ولا يستشهدون. Amantii dhabaaf kan ragaan godhamne ja'a. ويخونون. Kan nama dhawatanii dhufa. ولا يؤتمنون. Ani nama namne ja'a. وينذرون. Ha qodhaa godhan jee. ولا يوفون. Qodhaa sun kan hin guunne. ويظهر فيهم Isaan keessatti السمن. mul'ata asimanu gabbinni keessan mul'ata ja'a. متفق عليه. Bukhaarii Muslimii qaba. وعن أبي أمامة رضي الله عنه قال. Abii Umaamaan jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. Rasuul jee ja'a. يا ابن آدم. Ya ibna Aadama yaa ilma Aadam. إنك. Innaka ati. أن تبذل الفضل. Hambaa kannuutu. خير لك. Khayrun laka sii caala. وأن تمسكه. Dhiifachuutu. شر لك. Siifamtuudhaa beeki. ولا تلام Si على. gaalamtu. Jirtu immoo. على كفاف. Amma xiqqaa sii ga'u irratti hin si gaalamtu. وابدأ بمن تعول. Nama sitti aanuun jammari. رواه الترمذي. Tirmidii qaba jee. وقال حديث حسن صحيح. Hadiisni gaari. وعن عبيد الله بن محسن الأنصاري الخطمي رضي الله عنه قال Jee. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم Nabiin jee ja. من أصبح منكم Namni isinirraa bariisifate. آمنا Nagaya tahaa. في سربه Jammaa isaa keeysatti. معافا Nagaya tahaa. في جسده Qaama isaa keeysatti. عنده قوت يومه Dhihaanni guyyaa tokkoo ka bira jiru. فكأنما حيزت له Fakkaannamaa xiizat lahu dunyaa. Akka waan duniyaan isaa wali qabamteeti. بحذافرها. Bixadaafiirihaa moggoowwan sii hunda akka waan wali bira qabamteeti jechuudha. Bal'oo jira jechuudha. Namni qaama isaatiin fayyaa ta'e jaartii ilmaan fayyaa qabaatanii fi buytiin nagaya taatee mana isaa bule mana rafee mana nagaan mana rafee ka'uu danda'e kan dhihana guyyaa sunii qabu akka waan duniyaan guutuun bira walitti dhufteeti maal dhabi. Duniyaa guddoo horkattee qaamni kee yoo dhukkuba qabaate gammachuutti hin qabdu. Duniyaa qabaattee haaskaan kan kee yoo dhukkubaan miidhame jaartii ilmaan si jala cinqatan gammachuu hin qabdu. Qabeenya qabaattee biitii nagaya dhabdee akkami waa oolaa waa bulaa hiyyuu si mudattees eegaa si biraa nama fixanii gammachuu hin qabdu. Biitii nagaya taatee jaartii ilmaan kee nagaya sii tahanii qaamni kee nagaya sii tahee dhihana guyyaa tokkichaa qabaannaan hoo akka nama addunyaa guutuu qabuuti maal dhabde jedha. Hayyee. رواه الترمذي وقال حديث حسن. Hadiisni baay'ee gaariidha. سربه. Sirbii jechuun kun بكسر السين. Siin kasra qaraatee. المهملة. Homaan qabne jee. أي نفسه. أي نفسه. Lubbuu isaa keessa jechu. وقيل قومه. Qawmi isaa illee jaame qawmi isaa keessatti. وعن عبد الله بن عمرو العاص رضي الله عنه. Har'an guddisina eegalleedha. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuuli قال jee. قد أفلح من أسلم. قد أفلح dhugaa milkaa'e man aslama namni islaamaawe. وكان رزقه. Rizqiin isaa katee dhiyaanni isaa. كفافا. Kafaafa nama xiqqaa isaa ga'u kan ta'e waa milkaa'ee ja. وقنعه الله. Kan rabbiin isa jaalachiise. بما آتاه. Amma xiqqaa isaa kanne sun kan rabbiin jaalachiise jechuudha. Rawaahu Guddatee si Muslim. fasaachurra guddaa si fasaachurra hamma xiqqaa sii ga'u san. Akka liqeen namaa sitti hin seenne hammasuma rabbiyyoo si jaalachiise gaarii jedha. رواه مسلم. Muslimii qaba. سبحان الله. Akkasi hunnoo jaa tajiriinni isaa eegaluu jaa. Ka duraa bu'eemi. Akkasiimi. Tajiriinni kara jedhamu bu'e.